biltsiginnaan hojii farrummaa isii hojii bineensummaa isii itti fuftee jirti. Uummata buqqaasuu qabeenya uummataa barbadeessuu ibiddaan gubuu itti fuftee jirti. Arsii keessaa ammallee mana uummataa qabeenya uummataa ibiddaan gubuun injifannoo miti. Mootummaa nama hin taasisu. Mootummaan shiftaa miti. Mootummaan shiftaa mana namaa qabeenya uummataa mana uummataa barbadeessuu miti. Akkamitti qaamni ani mootummaa ofiin jedhu qabeenya uummataa gubee barbadeessa. Arsii shirka keessa ammallee mana uummataa qabeenya hojii akka jirutti gubanii barbadeessaa jiru. Kaabineen Arsii yeroon hin dabarti. Har'a mootummaan kun hin darba jechuudha. Kana jala muraa beekaa hin darba yeroon kun. Garuu seenan hin darbu. Seenan hin darbu jechuudha. Maqaa mootummaatiin warri har'a aangoo qabatanii warri har'a teessoo harkaa qabdan. Namni ani mootummaa ani uummatan bulcha ofiin jedhu akkamitti qabeenya uummataa guba? Akkamitti mana uummatatti poolisiin uummataa mana uummatatti akkamitti ibidda qabee ibiddi gubata? Nageenya uummataa kabachiisuu dadhabee nageenya uummataa eeggamuu dhabee jechuudha. Ofitti deebi'amee yaadaa xiqqoo. Uummata hooggantan, uummata bulchitan, uummata keessaa dhalattan kanaaf yaadame ofirraanfattaniirtu. Diina miti barra diina miti. Ka isin mancaasaa jirtan, ka qabeenyi gubataa jiru, ka barbadaa jiru, ka mana isarraa qe'ee isarraa buqqaa jiru suni uummata isin keessaa dhalattan. Uummata keessanii bara. Uummata dhalee isin guddise. Uummata isin filate bara. Uummata dheengadda bahee isin filate ka mana isin irra gubdan. Uummata isin bulchuuf deemtan isin mootummaadha bara. Mootummaa ta'uuf dagattanii shiftaadha. Warra gaara keessatti isin shiftaa miti bara. Qaama nageenya jedha. Qaama uummanni abdatu. Qaama hawaasni wabii kiyyaa jedhee abdatu bara. Bar maallaqa uummata kanaatiin bara mindaan isinii kaffalama. Uummata kanarratti mootummaa taatanii uummata biraatii miti. Uummanni kun akka shiftoomee hundi gaaratti galuu barbaaddani. Nageenya akka bu'uun barbaaddani. Uummanni kun isin baqatee isin diinuunfatee akka gaaratti galu. Kanaaf illeen hundi isaa akka gaaratti galee shiftaa ta'u. Isin farra mootummaa ta'aa jirtanii bara diina mootummaa kaabineen bakka inni hoogganutti manni uummataa gubatu uummanni buqqa'uu diinni mootummaa guddaan isin jechuudha. Maaliifii namni yoo cunqurfame yoo gabaroomni hin falmata jechuudha. Daran cimee falmata namni mirgi isaa sabramnaan namni hin falmata. Ajjeefnan hin falmata.